ربين اتقديسه شيطاني قافة جنة بريدة كل سن كيسا قباسه آدمس إفارك خلاص آه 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 أناني تنخيسا نباسه إدو جرين ركنا خان نفيد جي ولي في الراكة مالك لفاف أمم آدم ملي جنة خيس الزلال فين أمم وبليتيتي أمو خراب برنو أدى إرى أرغتانيني جنة نكي تكوتشي جراتشي سمبود غرتي وان كان توكينا جيني وان سن شيطان نمو أكا غرتي إرى توجتو غدي أتشي باسي الدنيا تنرى جراتشي الحمد لله تنافجت ربين وان كان هم دمس اوسو آدمين كتب إن أممين اوسو دتشين إن أممين اوسو سمين أممين دور آماتا كوماشان تم دور ربي وان كان خرورا بري سيجر مس سيجلي Do you believe that? آماتا كوماشان تم دور سمين إن أممين دتشين إن أممين واني تكن أمم أول ما خلق الله القلم جل كبك علم أمي ربين اوسو دتشين أممين أصو ملايكان نومامين أصو عرشي نومامين سمين نومامين جنن نومامين أزامن نومامين ملايكا ونتك جل كبا إسا قفا تجرى إسا قفا قافسا جل كبا ربي مال أمي قالما أمي أول ما خلق الله القلم قالما أمي سنبودا قالما ربي اكتب خطبي بريسي جين قالمان قالما أمي قلمي أمي بريسي جين ربي قال ربي وما أكتب يا ربي خي ميمال بريسا جين كلامني اكتب مقادير كل شيء سر دقيفدو وان إلى أما جل أبي إلى هنجك قيامة جنة عذابة نمني هندي أدانجلو هند بريسي جين ربي بيسسه أكاسي كلامني لفخا هجرة وانو مبري فمن ريا أجرة طولي رفع متيري قاف آدمي في هوا في رب إيفا مقودي في الجرة سنبود ربنا الآل سبحانه وتعالى سورة طهاداتي ما القولي رب إسان كان إيفا مقودي في آدم نبي ما دف آدم فلة رب سورة صدفة سورة الإمران رتس إن الله اصطفى آدم جاء رب آدم فلته نبي خي جئ نبي أكتأوف رب فلته آدم إرجل فقبو إلي سنجر مي سجر دبرتي تم تجبو حجته خرا جبو تنولاك مي أوكي مچافا كل ولين إلال مچافني كل مي سيرا أمما دبسي مال جد سيرا أمما بقنا سدي garte lakkoofsa kudhan irraa waliin lakkoofsa jaharraa dubbis akkas jaa akka dubartiin karaa gartee wantaatiin karaa dubartiitiin sheexaanni ilma namaa alabbaase boqonnaa 3 lakkoofsa 6 dubartittiinis jaa ijji mukichaa nyaataaf gaarii ta'uu isaa lakkoofsa 5 raayoonii fi argineewu isin ija mukichaa irraa yeroo nyaattan ijji keessan akka banamu hamaa fi gaarii beekuudhaanis akka waaqayyoo akka isin taatan waaqayyoon in beekaa ittiin jedhe akka waaqayyoo akka isin taatan waaqayyoon ni beeka dubartittiinis duba ija mukichaadhaaf gaarii ta'uu ni argite dubartittiin irraa kutattee nyaatti deebiteeti abbaa mana sii fiddee akka inni nyaatuuf dirqisiifte sigalee ka'eeti abbaa manaatis fuudhee nyaate lakkoofsa 7 irratti yommus lamaanuu ijji isaanii in baname jaa qullaa ta'uu isaaniis in beekan kana irratti isaan baala gartee harbuu walitti gartee hulluqsisanii marxoo isaa hojjetanii jee dubbata. Sun booda maal godhe? Kana booddee namichii fi haati mana isaa yeroo qilleensi qabbanaan qilleensa utti waaqayyo gooftaan iddoo dhaabaa san keessa utuu adeemu sagalee dhaga'an jaa. Isaan waaqayyo gooftaa dura mukkeen jidduu dhokotanii jaa.
Akkam irraa agartamee seenaa. Waaqayyo jalaa dhokotan. You wanna say? Waaqayyo jalaa dhokatanii. Waaqayyo jalaa dhokotan jaaha hundo. Lakkoofsa meeqa? Lakkoofsa 8 irratti. Waaqayyo kam jalaa dhokotan. Khair inshallah. Oh my God. Waaqayyo kam jalaa dhokotan. Edaanuu waaqayyo jalaa dhokochuun ni ta'a jechuudha laal. Waaqayyoon kun jalaani dhokotama. Akkamiin waaqayyoon dhokotama? Waaqayyoon bar qurxummii dachii torba jala jirtu beek. Qurxummii galaana keessaa beek. Raamoo dachii sadaffaa jidduu walakkaasii jirtu beek. Waan samii keessa jiru, waan bahaadihaa kaabaa kibbaa, waan garaa namaa keessa jiru, waan qalbii namaa keessa jiru beek. Akkamiin namni jalaa dhokochuu danda'a? Hunnoon waaqayyo jalaa dhokotan jaa. Sumbooda lakkoofsa 9 irratti waaqayyo gooftaan garuu namicha waamee jaa. Adam. Oh Adam. Adam. Eessa jirtaa ittiin jedhe. Dhuguma dhokotan yaaboo. Shit. Okay, anyway, sorry. Eessa jirti jee barbaadu jira. Yaa jalaa dhokotan. Baasee si agarsiisa viidiyoo yoo feete. Moo si bira jira. Beeka eeyyee beeka. Eeyyeen. Jalaa dhokotan. Isayyuu waaqayyo isa kam jalaa dhokatanii waaqayyo abbaa moo waaqayyo ilmaa moo waaqayyo hafuura qulqulluu baay'ee gaaffii namatti ta'aniyyuu. Eega yoo sadeen tokko siin jaanii akkas taanaan sadanuu hin arkan jechuudha. Bar sadan jalaa dhokotan jechuudha. Sadanuu har'a wayyaatillee hin jiru. Xiqqoo har'a wayyaatillee. Okay, almuhiim. Sumbooda gaamman tana Aadamiin maaliif akkana goote jennaan seenaan dheeraa sumaaf gaggabaabsaa dubartittiitu akkana na godhe jedheeti muggudii irra kaaye. Sumbooda waaqayyoon maal godhe murtee kanneef booficha erga waan kana jeeni booda lakkoofsa 15 irratti dubartiidhaan jeen ani sii fi dubartittii gidduu diinummaa hin kaa jee itti murteesse. Lakkoofsa 16 irratti gadi fageessi ilaali waan kana. Amma dubartittiidha waaqayyo dhukkee irraa kaasuu deema. Lakkoofsa 16 irratti seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 16 irratti dubartittiidhaan immoo yeroo ati ulfooftutti ani rakkina kee guddaanan baay'isa jeen. Duraan ulfooftee ni jirti jannata keessa gaafa jirtu sister. Lakki jirtu. Lafa gabbuunaan ulfoofteemi? Waa eeyyee. Kanaafuu ulfii abaarsa moo abaarsaa miti akka ulfooftutti himee jira waaqayyo. Akka amantii kiristaanaatti abaarsa. Ulfi abaarsa. Of course. Dabalataan ammasis hoggaa deessuu cimimuudhaan mucaa deessaa jedheen dubartiin cimiinfachuun abaarsa waaqayyooti. Daa'ima dhaluun abaarsa waaqayyooti. Yaa subhaanallah. Sigalee abaarsa waaqayyooti. Okay, ittiin fufaa. Kana keessaa abbaa manaa kee hawwita jedheen dubartiin abbaa manaa hawwuun abaarsa waaqayyooti akka macaafaatitti. Laal. Innis aaboo sirratti hin qabaataa. Abbaan manaa haadha manaa bulchee aaboo irratti qabaachuun abaarsa. Jaarsa ta'ee bulchuun abaarsa. Waan kana wajji wal qabatee yaa ukhtiitii yaa obboleettiitii yaa kabajamtuu Allah subhaanahu wa ta'ala gadi fagee eenyaan waa'ee kanaa qur'aana kabajamaa keessatti nu dubbate duba. Mee maal jedhee dubbate haa jennu. Waa'ee dhimmi ulfii abaarsaa jedhu irratti rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'ala gadaameessaa si baadhate kabajii jechuudhaani rabbiin nuu hime. Mimaalin je gadaameessa si baadhate duba kabaji. Macaafa quraana irra jira jechi kun. Jechi kam? Inni amma gadaameessa si baate kabaji kan jedhu. Eeyyeen. Quraana irra jira. Siifin baasa bara. Takka takkatti si baasa. Takka narraan sodaatiin insha Allah. Tole. Eeshi.
دبا ربنا الآن سبحانه وتعالى قدامي ساسي بادتي دبا خبجي يجي ربين قرآن خيستي نمني قدامي سا إسا بادتي هنكبجني نما غاري تأو هندندو نما ربي تأو هندندو جتشون إني جنة اللي هنسين ونمني سون because dirqama gadameessa si baadhate kabajuu si galee dirqama Allah subhanahu wa ta'ala qur'aana kabajamaa keessatti mee suuraa Israa suuraa 17 ayata 25 si ayata 23 si bana ايش سورة إسراء سورة كل ترب ختبدو وان كانت اللي اوكي آية دي دمسلي أكن جاء الله سبحانه وتعالى وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا لا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما طيب أكس جتشولان دبت ميتكا نمو تامي سنيف mul'ata lakkoofsa 23 miti. Eeyyen boqonnaa 17 lakkoofsa 23. Hunno. Dhageeffadhu sirriitti. Akkana jaa. Gooftaa keetiis akka isin isa malee gooftaan keetiis jechuudha. Gooftaan keetiis akka isin isa malee homaa hin gabbarree fi haadha abbaa keessanitti tola ooltan murteessee jiraa jaa. Yoo gartee odoo ati lubbuun jirtuu tokkoon isaanii yookaan haati ta'e yookaan abbaan kee yookaan lachan isaaniitu osoo ati lubbuun jirtuu yookiin isaan lamaanuu sadarkaa dullumaa manguddoo dulloomanii jechuudha. Manguddoo ta'an irra ga'an jecha hifannaadhaa maana yaamaa olti ummanti jettuun. Mana yama olti abbaan kiyya kun abalu hamdii yogadaan dhufeef ammas hamdii dhufeef hamdii yaa rab jecha ja'u kana jecha tuffii abadan numan je'inaan jee rabbiin subhanahu wa ta'ala walaa taqul lahuma uffin jecha hifannaadhaa yookaan tuffii isaaniin hin jedhin isaaniinis hin lolin jecha kabajaa isaaniin je'i. واخفض لهما جناح الظل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله إسانيس رحمة قرتي إسانيف رحمة قدوف جت كولا يوخان قوچو يوخان غفلا تكينيا إسانيف قدك أبي قرموته قبوفت وجتشو قد جئي في إسانيف أما قلبي تهتين اللي سيقالي أكاس قد سبحانه وتعالى والله ربي خيا خنا قالت ربيتي الحمد لله قدك أبي قفتا خيا أكما إسان أنا دائما يخان أنا تكاته نقدسا آتس رحمة إسان قدس جدينا خدت وجه سيقالي تناف ربي سبحانه وتعالى قرآن خبجما خيستي وان كان قد فقي سنو دبتي ربينكي دبقا إرقا كانته هاي ربين بدي كبا Qabu. هاتي بدي كبدي أبان بديني كبا Qabu. دوبا چبون كرا آدمين نما دالتي جانسان إيسا ترتي Injiru warraajonni duraayyuu kanan barsiisne Musaan faayyuu Ibraahiim faayyuu kanan barsiisne yaa barumsa Phaawulosiidha malee kun.
فيادي ربنا الآن سورة عنكبوت سورة قرتي ديدم سقلا فادا آية سديت نتفكاتا سورة ديدم سقل آية سديت قابي أكنا جا منولا سورة ديدم سقل آية سديت لكم سديت سورة ديدم سقلي laal namaaf haadhaa fi abbaa isaaniitti tola ooluu dhaamnee jaa ilma namaatiif haadhaa fi abbatti tola ooluudha dhaamneef yoo waan ati hin beekne beekumsa itti hin qabne akka isatti waaqindeessituuf jechuun karaa rabbiitirraa deebi'ii rabbitti kafarii yoo isaan siin ja'an jechuudha qindeessituuf sirratti qabsaayan isaan lamaaniin hin bulin deebiin keessanis garuma khiyya laal waan hojjechaa turtanis isinitti odeessinaa jaa rabbiin odhaane subhaanahu wa ta'ala. Tayyib rabbiin waan kana wajji wal qabatee ammallee qur'aana kabajamaa keessatti waan ajaa'ibaa takka nuu himee jira jechuudha. Mee waan sunillee walumaan haa ilaallu. إيش اقرأ مكا ربي جبا بكم وسلام هايا اوكي ربنا الآن سبحانه وتعالى سورة لقمان سورة لقمان سورة صدمت كآية خد أفرت الله ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك وإلي المصير جاء ربنا الآن سورة صدمت كفى تمام سورة صدمت كفى شيء آية ميكا إني خنوتي سورة ميكاتي يعني Soddomii tokkoffaa 14. آية كدافر إيشي ربي أكنجا نمافيس هذا في أبا إسات تولو أولو دامني جر هاتي شوف هذا هاتي إساس ددبي لال ددبي إرتي تأين إسا بادتي harma irratti ga'uun isaas waggaa 2 keessatti anaa fi haadhaa fi abbaa keessaniif galata galchaa anaa fi haadha abbaa keessaniif galata galchaa deebiin keessan gara kiyya ja'a. Ofitti aan seema eenyu jee? Anaa fi ana laal. Anaa fi haadha abbaa keessanitti tola oola. Maali anaa fi haadha abbaa keessaniif galata galchaa. Subhanallah. Dabalata rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'ala suuraa Ahqaaf suuraa 46 ayata 15 irratti akkana jechuudhaan dibbata. Namootaaf abbaa fi haadha isaatti tola ooluu dhaamnee jee dubbata. Haati isaa rakkoo isaa gartee rakkoodhaan isa baadhatti. Rakkoon isa deesse. Ulfaa fi harma ga'uun isaa ji'oota 30 yeroo jabina isaa ga'e waggaa 40 ga'uu gooftaa kiyya ani ni'imaa kee gartee kan ati anaa fi haadhaa fi abbaa kiyya irratti oolte gartee galateeffachuudhaa fi dalagaa gaarii ati jaalattu hojjechuu na gartee na qabsiisii jii rabbiin kadhadhu ja'a. Sigalaa. Tanaaf jecha yaa obboleettii. Suuraa 46 suuraa 46 suuraa 46 ayata 15. Tayyib. Rabbiin ol'aane subhaanahu wa ta'ala suuraa nisaa'ii irratti suuraa 4ffaa ayata takka mee waliin haa ilaallu. Rabbiin ol'aane yaa namoota gooftaa keessan isa lubbuu takka Aadam irraa isin uume ishee irraa qindii ishee hawaa uume hawa jechuu haadha teessan hawa uume baay'ee gartee tamsaasisan sodaadhaa
rabbi ittiin wal kadhattanii fi firummaas muruu sodaadha. Dhugumatti rabbiin isin to'ataadha jaa rabbiin ol aane subhaanahu wa ta'ala. Sigalee? Tanaaf jecha rabbiin gaafa bakka kanatti akkana je'ee nu himu dubartiin badii qabdiire? Hin qabdu. Tayyib akka macaafaatti maaliif akkas ta'e? Nagayaami biitti xeenaan tabbaqama qaba. Dhugaa dubbachuuf macaafi qulqulluun sirrii wanti baay'een isaa sirrii miti jechoonni baay'een jijjiiramanii jiru. Baay'een isaa immoo eenyu akka barreesse iyyuu hin beekamu macaafi qulqulluun. Tayyib. Kanaaf jecha waa'ee haadhaa fi abbaadhaa gadi fageenyaan dubbate. Yaa obboleettiti sirriitti dhaggeeffadhaa isin warri Islaamaa fi Kiristaanaa. Sirriitti dhaggeeffadhaa. Sigalee duba ergamaan rabbii ta'u akkam jee sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam hadiisa hedduu keessatti waa'ee haadhaa fi abbaa nuuf dhaabe. Sunis sunana imaamu Nasa'ii kitaaba jihaadaa boqonnaa 6 lakkoofsa hadiisaa sigalee 3,106 katabachuu dandeessa. Kitaaba Nasa'ii imaamu Nasa'ii kitaaba jihaadaa sunana Nasa'ii jechuudha. Kitaaba jihaadaa boqonnaa 6 lakkoofsa hadiisaa 3,106 irratti jannanni miila haadha teessanii jala jira jee rabbiin. Maali ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam. Jannanni miila haadha teessanii jala jira. Macaafa keessatti immoo namnumti cubbuun karaa isaatiin addunyaa tana hunda dhaalte kan jedhu seera uumamaa kanarratti sababa seexaana haa ta'u malee seexaanni namni jalqaba inni jallise dhiira miti dubartiidha miti. Namni dura muka nyaate dubartii moo dhiira? Dubartiidha. Dubartiin eenyu nyaachifte? Hawwaatu nyaatee Addaami. Osoo dubartiin aadami kannitee nyaadhu jechuun baate aadamni nyaata? Nyaatu. Xubbuu dhala ilma namaa hundaaf sababii taate dubartiidha. Akka macaafaa kanaatitti. Sababa cubbuu muka nyaatteetiif ni ulfoofta yeroo ulfooftuu rakkinni si baay'ata jeen. Ulfaa hulleen abaarsa. Kanaafuu haati yoonii fi ulfooftee ilmoota akka deesse akka kiristaanaatti ilmoon sun haadha tumuu dandeessi obboleettiti. Haadha ajjeesuu dandeessi. Haadha kabaluu dandeessi. Haadha dhiituu dandeessi. Because maaliif na dhalta jettee gaafachuu dandeessi. Maaliif jennaan ulfaa hun abaarsa maaf na ulfooftaa. Dahumsi abaarsa maaf cimiinfattee na deessa jechuu ni dandeessi. Because eessa gaafattee hunnoo macaafa irratti kana jaa sababii dubartiin cubbuu hojjetteef jecha da'umsii fi heeydiin laguunis karaa ta'e dhumate. Khalas. Sigala waan ajaa'ibaati. Baay'ee nama ajaa'iba. Okay. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa kana wal fakkaatu سيقالي حديثني صحيح بخاري مجلد سديت تفا كتاب أدبا بقنا لما فادا سرت قلبي فد صحيح بخاري دا مجلد سديت تفا كتاب أدبا بقنا لما فا لكوفسا حديثا لكوفسا لما رت أما اللي قرتي كتاب حديثا مطلسا هاري الرتي لكوفسا كمشاني في دبسا قلي في torbaatamii takka irratti seenaa ajaa'ibaa takka nuu dubbatan. Namni tokko gara nabii rabbiitiin dhufe. Salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Ergamaa rabbii gaafii takka gaafate. Waan kana seenaati yemee qalbii dhaggeeffadhu. Gaafa gaafatu immoo namni addunyaa rabbiin uume tanarratti rahmataa fi mararfannaa haqanarraa godhatu eenyu jeen jalqaba irratti addunyaa tana guutuu keessaa namni jalqaba irratti gara laafintii mararfannaa fi rahmata isaaf godhuun narratti dirqama eenyu jeen jalqaba irratti. Maal jaanii deebisaniif ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam ummuk jaaniin
haadhateeti jaaniin. Addunyaa rabbiin uume tanarratti namni jalqaba haqa sirraa qabu mararfachuu, garaa laafuu fi tola ooluu fi namni jalqaba sadarkaa tokkoffaa irratti namni dirqama sirratti ta'e haadhateeti jaaniin. Tole jeen ergama gurbaan, tole hayyee ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Achi booda hoo sadarkaa lammaffaa irratti hoo namni addunyaa tana keessatti haqanarraa qabu mararfachuu fi rahmata godhuu fi haqanarraa qabu sadarkaa lammaffaa irratti eenyu jaayee gaafate gurbaan. Ammallee eenyu jaaniin ummuk haadhuma teeti jaaniin sadarkaa lammaffaa irratti illee haadha teeti. Haadha tiyya lammaffaa irratti hayyee sadaffaa irra gaafate. Sadaffaa irratti namni haqanarraa godhatu hoo addunyaa tanarraa inaan sadaffaa irratti illee ammas ummaa teeti jeen. Yaa subhaanallah, Allahu akbar. Gurbaan dhiisuu didee jalaa hafuu didee ittuma deddeebi'ee gaafate marraa afuraffaa hoo jennaani abuuk jeen. Abbaa keetii jeen. Haadha hoggu sadi dubbate abbaa afuraffaa irratti dubbate jechuudha. Gurbaan irraa usuu dinnaan. Meema si galee? Dhugaa. Waan ajaa'ibaati. Duba Rabbiin ol aane subhaanahu wa ta'ala waa'ee dubartiidhaa gaafa nu dubbatu suuraa afuraffaa suuraa torbaffaadhaa suuraa afuraffaadhaa ayata 7 haga 9tti lirrijaali nasiibun mimmaa taraka alwaalidaani wal aqrabuuna walinnisaa'i nasiibun mimmaa taraka alwaalidaani wal aqrabuuna mimmaa qalla minhu aw kathura nasiiban mafruudaa. Sigalee dhiirotaaf gartee waan haadhaa fi abbaa yookaan immoo firoonni dhiisanirraa qoodaatu jira. Dubartootaafis waan haadhaa fi abbaa fi firoonni dhiisanirraa qoodaatu jira. Xiqqaatee guddatee qooda isiinuma argatti jedhe. Yaa subhaanallah. Waan kana dubbatama islaamummaa keessatti. Ammoo wanta keessatti akka macaafaatitti kun hundinuu khasaaraadha. Garuu cubbuun hin dhaalamtu. Sagalee waaqayyootii miti. Osoo sagalee waaqayyoo tahee akkanaa miti. Rabbiin cubbuu Aadam hojjeteef nun qabu. Yaa obboleettii teenya kabajamtuu kunoo suuraa 16 waliin dubbisna. Ayata 15. Okay. Surah 15 Okay. Surah 17. ماشي سير يمرتم هي 13 مدوها سجل ده جيسوس وفوستا كده سجل ده جيسوس بتوفى ايش لا لا كده ربنا الآن من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا مجارشا أمتي نمني كتيل كان إني كتيلو هي ماتوما إيساتي ماتوما فيف قفا نمني جلتيس كان إني جلتو مالي أوفوما الرد لبون بأبأتو خاملين بأ لبو بيرا هم بادتو أرجو جرتامي macaafi qulqulluun iyyuu akkas jedha cubbuu namni cubbuu walirraa hin dhaalu jedha. Amma si baasami. Amma si baasami jedhu. Suuraa meeqa nama suuraa meeqa? Suuraa 17 lakkoofsa 15. Nooti. Suuraa 17 lakkoofsa 15. Okay? Kun immoo lakkoofsa gartee maali bineensa kana. Okay. Akkana jaa kun laal. Abbaan isaa garuu
sababii doorsisaan waa nama irraa fudhateef obboleessa isaa waan saameef saba isaa gidduttiis wanta hamaa waan hojjeteef ilaa inni yakka isaatiin haaduu. Isin garuu ilmi maaliif yakka abbaa hin ba'atu jettanii in gaafattu. Ilmi wanta dhugaa fi wanta qaceelaa erga hojjete seera tokko hundumas erga eegee inni dhugumaan in jiraata. Okay? Lubbuun isa cubbuu hojjetu haa du'u. Ilmi yakka abbaa hin ba'atin. Abbaanis yakka ilmaa hin ba'atin. Qaceelinni nama qaceelaa isumaaf haa lakkaa'amu. Jallinni nama jallaas isuma irraa barbaadamu. Zeen. Kana ture barsiisi raajotaa kana ture kan musaafa kanii